الحمد لله الذي امتن على العباد بفضله وجاد عليهم بآلائه ونعمه وأفاض عليهم بحلاوة مناجاته ونسيم قربه، والصلاة والسلام على خير خلقه وأكمل رسله وأنبيائه الذي قام بين يدي ربه حتى تفطرت قدماه، فسئل عن ذلك فقال: أفلا أكون عبدا شكورا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتدى به واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، فالدنيا زمنها قصير والمكث فيها يسير، والليل بما فيه من صلاة وتلاوة ودعاء وتسبيح واستغفار من خير ما يعمر به المسلم آخرته، ومن أعظم ما يدخره من الأعمال الصالحة للقاء ربه. واللبيب من يغتنم آخر الليل لإصلاح دينه ودنياه. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadha. Duniyaan gabaabdu, ayni isii keessa teennu zamana diqqaa. Lakkoofsan as dhufne, waggaan keenna lakkaa'amee, guyyaan sa'aatiin keenna lakkaa'ameeti duniyaa tanatti baane. Halkan Rabbi nu uume, guyyaan Rabbi nu uume likkii qaba. Halkan Rabbii keessatti salaata salaatuun, Qur'aana qara'uun, Rabbiin kadhatuun, Rabbii keenna tasbiixa godhuun, isa qulqulleessuun, araarama Rabbiin gaafatuun irra caalaa waan ilmi islaamaa aakhiraa isaa ittiin ijaaraturraayi. Irra jabaa, irra bareeda waan ilmi namaa ol kaayatirraayi. Colleen namaa, beekan namaa, nama aakhira halkan isaa diinaa isaatii fi diinaggee isaatiilleef ijaaratee lafa kaayate. Wayta Rabbiin kenna kadhaa namaa awwaatu, wayta Rabbiin kenna eenyu namni na kadhatee an isaa awwaadha jedhu san. عباد الله، إن قيام الليل عبادة عظيمة. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, ji'a Ramadaanaa dabarsine, taraawihaan geessine, halkan tokko nu jalan tarre. Garuu salaanni halkanii waggaa guutuu hin jira. Salaanni halkanii ibaadaa guddaa, sunnaa bareedaa, waan Rabbittiin dhiyaatan, waan jabaa karaa nabiyyii kennaati. Ammallee mana barumsa iimaanaati, Rabbii ufiitiin adda bahuudha. Namni dhaabii halkaniitiin himame, halkan salaata namni jedhame, inni nama milkirraayyi. Namni isaan faayame nama Rabbiin sodaatu. Namni biraan danda'u nama Rabbi isa qunname malee. Dhaabii halkanii wayta namni naman argine, wayta warri keessin argine, yoo Rabbi taate malee, yoo si taate malee, waan akkasii namni danda'u nama qalbii qulqulluuti. Nama keessi isaa nagayaattu waan akkasii dandaya. Nama guyyaa gadhaabate, nama gaarii tahetu waggaa guutuu ji'a 11 hafe ka namni naman argine halkan dukkana keessa dhaabatee Rabbii isaa gabbara. Obboleeyyan kiyya, halkan dhaabatuu jechuun osoo xiqqaatellee salaatan yookaa qiraatii Qur'aanaatiin yookaa kadhaan yeroo ufii dabarsutu dhaabii halkanii jedhama. Abdullah ibn Abbaas irraa wanni himamu, dhaabii halkanii jechuun namni salaata ishaa'ii jamaa'an salaate, ka eegasii murate salaata subhii illee yoo Rabbi naa bariisise jamaa'an salaata jechuun, innuu nama halkan dhaabate irraayi jedhe Abdullah ibn Abbaas. حديث نبي كنا: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل. Namni ishaa'ii jamaa'an salaate akka nama qixxee halkanii dhaabate. Namni salaata subhii jamaa'an salaate akka nama guutuu halkanii dhaabate hadiisa jedhu qabate. وكل الليل من صلاة العشاء إلى الفجر زمن لصلاة الليل. Halkan guutuun eega salaata ishaa'ii salaatanirraa aga fajri ba'utti yeroo salaata halkaniiti. Namni iddoo kana lamaan salaate salaata halkanii salaate jedhama. Namni ishaa'ii salaatee sunnaa isaa lamaan ka boodaa salaatee, eegasii raka'aa sadi ta'ee, shan ta'ee, torba ta'ee, sagal ta'ee, haga Rabbi isaa aan jesseen salaate, salaata halkanii salaate jedhamin laalama. Gad aana witrii raka'aa tokko, eegasii bakki inni itti dhaabatu Rabbi malee namni biraan beeku. Irra caalan yeroon salaanni halkanii salaatamu eega sa'aatiin 8 dabre. Asalaatu aakhiri leyli mashhuuda, salaanni dhuma halkanii malaa'ikaa Rabbiittu dhufaa dhufamtuudha jecha nabiin kenna jedhaniif. Samtu caalaa yoo galgalallee salaate. Abaa Dharriif akkasuma Abaa Hureyrallee nabiin kenna galgala waytu witrii salaattu malee hin rafin jedhanii ni dhaamanii fi namni hin dandeenye galgala salaatuu hin dandayan. وفضائل قيام الليل كثيرة ومتنوعة. Dhaabii halkanii, salaanni sunnaa ka halkanii sadarkaa baay'ee qaba. Waa baay'ee irraa himame Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa Rasuulaatilleen. Tokko san keessaa, namni salaata halkanii dhaabatu sifa mu'minumma qaba, nama dammaqe, nama Rabbii isaa gabbaru. Rabbi Qur'aana isaatiin tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum, in fagaatti cinaachi isaanii bakka ciisa isaaniitirraa jedha. Ibaadaa je'anii lafaa ka'an, Rabbii isaanii gabbaran, haala azaaba Rabbii sodaataniin, jannata Rabbii kajeelaa waanan isaanii kennerraa sadaqatan jedheet mu'mintoota wassafe Rabbiin kenna. Lammaffaa, qiyaamul layli min sifaati ibaadi rahmaan, dhaabin halkanii lammaffaan sifaata gabroota Rabbii kennaati. Warra Rabbiin kenna dubbate, walladhiina yabiituuna lirabbihim sujjadan wa qiyaamaa, warra naa bulan jedha, dhaabataa sujuuda godhaa warra na gabbartiin bulan jedhee warra Rabbiin wassafi, warra Rabbii dubbate sanirraayi. Sadaffaa, qiyaamul layli min sifaatil muhsiniin, dhaabin halkanii, salaanni halkanii sifaata warra gaarii, duniyaa tana keessatti waan babbareeda akka Rabbi isaan ijaan argutti warra gabbarirraayi. Innal muttaqiina fi jannaatin wa na'iim, warri na sodaatan jannata keessa jiran guyyaa qiyaamaa, ammallee laggiin keessatti tayan. Aakhidhiina maa aataahum rabbuhum, in qabatanin fudhatan waan Rabbi isaanii kenne. Innahum kaanuu qabla dhaalika muhsiniin, aga qiyaaman hin dhufin, aga duutin dhufin warra gaarii dalagani jedheen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahja'uun, haga isaan rafantu halkanirraa zamana diqqaadha je'a. Wabil ashaari hum yastaghfiruun, wayta sa'aatiin obboroo gaye warra araarama na gaafatanirraahi je'a. Afraffaan, qiyaamul leyli min sifaati ulil albaab, dhaabin halkanii sifa yookaa bifa amala warra sammuu qabaniiti. تدبر يا عبد الله قوله تعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما، si namni dhaabbatu sa'aatii halkanii sujuuda godhaa, ammallee ka akkasuma dhaabatee na gabbaru, ka aakhiraa sodaatu, ka jannata kiyya kajeelu walqixxaayaa warra hin beynin? Innamaa yatadakkaru ulul albaab. خامسا، قيام الليل سبب لقرب الرب من عبده القائم. شنفان، namni ibaadaaf salaataaf halkan dhaabatu Rabbi isaatitti dhiyaata, Rabbitu itti dhiyaata. Hadiisa keessatti nabiin kenna akki jedhan: أقرب ما يكون الرب من العبد في جوف الليل الآخر، irra kaloon zamanni Rabbiin kenna gabricha isaatirraa kalaayuu garaacha halkanii ka dhumaa je'an. فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله، yoo ka dandeettu taate nama Rabbii kee zakkaru yeroo san، في تلك الساعة فكن، tahi, Rabbii kee ol ka'i, khayrii duniyaa, khayrii aakhiraa Rabbii kee kadhadhu je'aniin sahaabdichaan. رواه الترمذي. سادسا، قيام الليل سبب للرفعة في الدنيا والآخرة. Namni duniyaa tanarratti yoo halkan Rabbii jedhee dukkana keessa ol ka'ee salaate, sadarkaan isaa har'a duniyaallee boru aakhirallee ol ka'aya. قال صلى الله عليه وسلم: شرف المؤمن قيامه بالليل، darajaan, sadarkaan, kabajaan nama iimaana qabu halkan dhaabatuudha je'an. Namni halkan yoo dhaabate dukkana keessa bakka namni hin arginetti sadarkaa qaba argisiisa. وعزه استغناؤه عن الناس، jabeenni namaa, jabeenni mu'mintootaa nama akka isaatirraa duroomuudha, namatti kajamuu dhabee nama hawwuu dhabuudha yaa. رواه الحاكم. سابعا، قيام الليل سبب لطيب النفس وانشراح الصدر. Torbaffaan, dhaabin halkanii, namni halkan yoo Rabbii isaa gabbaree, yoo ibaadaa godhe, qalbii isaattu tola, qomallee bal'ata. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم. In guduunfa je'an shayxaanni qonyee tokko mataa keessanii keessatti guduunfa je'an. Yoo inni rafe guduunfaa sadihii mataa isaa kana gadi hidha qonyee isaa. Yadribu kulla cuqda, in rukuta je'an, in dhawa bakka guduunfi kana maraa dhaheet. Calayka leylun xawiilun farqud, halkan dheera sitti jira, in bariine, ganaa rafi jedhaan. Namtichi yoo harkaa ka'ee Rabbii isaa zakkare, guduunfan takka, hidhaan takka harkaa hiikkatte je'an. Yoo wadda'ate, hidhaan takka harkaa hiikkatte je'an. Yoo salaate, sadaffaalleen irraa hiikkatte. Ganama wayta bariisifatu uf mirqaanaa, uf jaalataa, gammachuun bariisifata je'an. Muttafaqun calayh. ثامنا، قيام الليل سبب للفوز بمحبة الله تعالى. Sadaffaan, saddeettaffaan, namni yoo halkan salaate jaalala Rabbii argata, Rabbitu isa jaalata. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة يحبهم الله تعالى ويضحك إليهم ويستبشر بهم. Nama sadihi Rabbiin jaalata, itti kolfalle, itti gammadallee jedhan. Jara san keessaa maal eenyu himan Rasuulli? والذي له امرأة حسنة، namticha jaartii bareeda qabu jedhan, firaasha laafaa ka qabu, uffata bareeda ka achirraa qabu, ka manni isaa ittiin qorrin, ka waan inni irra ciisu isan quuqin, ka warra bira ciisun dhabin, ka bakka sanii ol ka'ee bakka itti oo'ite sanirraa Rabbii isaatii salaatu, fedha isaa dhiisee, firaasha oo'aa dhiisee, uffata bareeda dhiisee, kana zakkaru, kanaan maqatu. ولو شاء رقد، osoo barbaadee karafu, nama kana Rabbiin kennan jaalata je'an. رواه البيهقي وهو حسن. تاسعا، قيام الليل سبب للنجاة من الفتن. Dhaabin halkanii, namni halkan yoo Rabbii jedhee bakka ciisirraa ol ka'ee salaate, fitnaa jalaa sababaa inni bayuun taya. حديث أم سلمة قالت: استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم، رسول رفا دمقنيت، ليلة فزعا، halkan wahii rifatanii lafaa ka'an, akkana jedhan: سبحان الله، ماذا أنزل الله من الخزائن؟ Rabbiin keenna rahmata hagam ga'u buuse jedhan. Ammallee cadaaba hagam ga'u Rabbiin keenna buuse. من يوقظ صواحب الحجرات؟ Eenyu kaasa dubartoota guddoo keessa jirtu, hoxxee jirtu jedhan. Dubartii ufii baasanii, isii baananii, kaatee haa salaattu jedhan. رب كاسية في الدنيا عارية في الآخرة. Baay'eedha jedhan dubartiin duniyaa tanarratti uffata kaayadha jettu, uffata qal'aa ka ufii daahirri isaa uffata, ka keessi isaa qullaa meeqa jira jedhan. Rasuulli bakka kanatti rahmatarraa khazaa'inaan abbaran, cadaabarraa fitnaan abbaran. Namni halkan ka'ee dhaabatu, Rabbiin kenna fitnaa duniyaallee isa baasaya. عاشرا، قيام الليل سبب لمباهاة الملائكة. Namni halkan ka'ee yoo Rabbiif salaate, akkuma waytan Ramadaanaa yoo dhaabii halkanii tahajjuda salaate, Rabbiin kenna malaa'ikaadhaan malaa'ikaa isaatitti uf dhaada isaan. قال صلى الله عليه وسلم: عجب ربنا عز وجل من رجلين. Rabbiin kenna أجائب jedhan nama lama in ajaa'iba. Tokko nama bakka bulirraa, firaasha isaatirraa wayta ol ka'u ka harkifateen ka'in, ka lafaa utaalee warra ufii eddoo nama jaalatu eddoo firaasha o'arraa ka ol ka'e. فيقول ربنا، akkana je'a Rabbiin keenna: أيا ملائكتي، yaa malaa'ikaa kiyya، انظروا إلى عبدي، gabricha kiyya mee laalaa jedhaan. ثار من فراشه ووطائه، in utaale akka nama bineensa argee, bofa argeetti lafaa utaale firaasha isaatirraa, tiraasii boraatii isaatirraa, warra isaa eddoo, nama jaalatu eddoo, salaata kiyyaaf lafaa utaale. رغبة فيما عندي، waan na bira jiru rahmata kiyya kajeellaaf lafaa utaale, cadaaba na bira jiru ammoo sodaaf lafaa utaalee jedhaan Rabbiin kenna. رواه أحمد وهو حسن. 11، قيام الليل سبب للفوز بالجنان. Dhaabin halkanii 11ffaan, namni halkan yoo dhaabate, yoo Rabbii isaati jedhee salaate, sababaa jannata Rabbii argatuuti, sababaa jaalala Rabbiiti. لقول النبي صلى الله عليه وسلم. Yaa ayyuhan naasu afshu salaama wa axiimu xa'aam. Ilmaan namaa je'an lallabanii salaama facaasaa, nyaata nyaachisaa. Wasalluu billayli wannaasu niyaam. Halkan salaataa wayta namni rafu, wayta namni isin hin argine. Tadkhulu aljannata bisalaam. Jannata Rabbi seentaniin nagayaan osoo waa takka isin hin argine. Salaataa hijaan. حادي عشر الثاني عشر قيام الليل سبب لطرد الغفلة عن القلب. 12ffaan namni yoo dhaabii halkanii dhaabate, yoo salaata halkanii salaate, gaflaa qalbii ufiitirraa balleesse, in gaffalu, inni warra gaafilaa keessatti hin lakkaahamu. لحديث من قام بعشر آيات لم يكتب من الغافلين. حديث نبي كنا، حديث أبي داود odeesse, namni aayata 10n yoo halkan dhaabate, aayata 10 qara'ee, warra gaflaa keessatti hin lakkaahamu je'an. Namni aayata 100n halkan dhaabate كتب من القانتين, warra Rabbiin ee jedhe je'ameen lakkaawama je'an. ومن قام ب1000 آية, namni aayata 1000n dhaabate كتب من المقنطرين, warra mallaqa guddaa, tawaaba guddaa walitti qabatee jedhamee san keessatti galmaaha je'an. ثالث عشر قيام الليل سبب لتثبيت القرآن في الصدر. Namni halkan yoo dhaabate, sunnaa halkanii yoo salaate, Qur'aanni qoma isaa keessaan baqatu, Qur'aanni qoma isaa keessaan bayu, Qur'aanallee qomatti olti uftiifata taya. لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قام صاحب القرآن فقرأه بالليل والنهار ذكره. Namni Qur'aana haffaze, ka Qur'aana beeku, yoo Qur'aanan dhaabate, halkanillee guyyallee yoo dhaabateen, Qur'aana sadhin yaadataa je'an. وإن لم يقم به نسيه, yoo isaan hin dhaabanne immoo in dagata je'an. رواه مسلم. رابع عشر قيام الليل سبب للفوز برحمة الله. 14ffaan dhaabin halkanii, salaanni halkanii kanu amma Ramadaana keessa dhaabanne, amma eega Ramadaanni bahe haga dulmi bultii 8 kana nama hagaati namni dhaabate. Silaa inni waggaa guutunii salaatama, sababa rahmata Rabbiitiin milkaahuutiya. لحديث رحم الله رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته. Rabbi rahmatahaa godhuuf je'anii Rasuulli kadhatan namtichaaf ka halkan lafaa ka'ee firaasha isaatirraa Rabbii isaatiif salaate, ka haadha mana isaallee dammayse, yoo isin didde bishaan fuulatti naqee ka ka'anii waliin salaatan, Rabbi rahmatahaa godhuuf je'an. رحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها. Rabbi rahmatahaa godhu intala halkan kaatee salaata halkanii salaatte, ka abbaa warra isii dammaysite. فإن أبى نضحت في وجهه الماء. Yoo inni ka'uu fi didee hirribni injifate, ka bishaan fuulatti naqxi jedhan. Eessa jirra? Hadiisni Rasuulaa eessa jira? خامس عشر قيام الليل من أبواب الخير وسبب لمحو الخطايا. Dhaabin halkanii balbala khayriiti, waan gaarii, waan bareeda Islaamni itti waamamurraayi. Akkasuma ammallee waan macsiyaa namarraa gadi dhiqurraayi halkan dhaabatuun. لقول النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ. معاذ كان جاني الرسول: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة. Si qajeelchuu irra sin kaayuu je'aniin, balbala khayriit irra si kaayuu soomni wante je'aniin. Sadaqaan ma'siyaa namarraa dhaamsiti, akka bishaan ibidda dhaamsutti je'aniin. وصلاة الرجل من جوف الليل. Ammallee salaanni namtichi garaacha halkanii keessa, wayta namni isan argine, wayta warri isaa quban qabne, dukkana keessa dhaabatee salaatu, innillee ma'siyaa namarraa dhaamsa je'aniin, akka bishaan ibidda dhaamsutti. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.